Ethiopian Prime Minister Abiy Ahmed Ali. Badhaasi Noobeelii lammii biyya Sweden Alfred Nobel jedhamuun bara 1921 eegale. Namoota fi dhaabbilee addunyaa irratti nagaa buusuun filataman badhaasa. Badhaasichi ulaagaa fi namoota bebbeekamoo hojii gaariin beekamanii seerama. Badhaasichi waggaa waggaan kennamus bara namoonni fi dhaabbileen ulaagaa guutan dhabaman osoo hin badhaafamin irra darba. Badhaasa Noobeelii nagaa bara kana Ministeerri Muummee Itoophiyaa Dr. Abiy Ahmed injifatan badhaasa addunyaa kana irratti beekamu isa guddaadha jedhan hayyoonni. Badhaasni kun badhaasa addunyaa kana irratti eenyuuf iyyuu kennamu caalatti bakka guddaa kan qabuu fi xiinxallii fi haalan itti madaalamee bakka kanallee ga'u baay'ee jabaadha. Kanaafuu qarshiidhaan illee guddaadha, maqaadhaan illee guddaadha, madaalliidhaan illee guddaadha. Haala ibsuu danda'u walitti badhaasni addunyaa kanarra nu beennu akka dhala namaatti beennu keessaa badhaasni kana caalu jiru. Waan guddaan ati akka nama tokkootti addunyaa kanaaf buustee badhaafamuu dandeessu badhaasa nagaa Noobeelii kan jedhamu kanadha. Badhaasni kun badhaasa nama nagaa addunyaa keessatti gahee guddaa taphate. Excellent and extraordinary contribution nama qabuuf kennama. Dr. Abiy ulaagaa badhaasa Noobeelii kana ittiin badhaafaman kan ibsame caalaa hojii hojjetamee hin ibsamnetu heddummatas jedhan hayyoonni. Wanni inni hojjete wanni inni hin tuqamin baay'eetu jira. Wanti biyya kana keessatti ta'e qalbii fi hubannaadhaan tun gaggeeffamne ta'e kiraayisiin waggaa lamaan kana keessatti mootummaa Dr. Abiy gaggeessu irratti aggaamamee ture. Probably waggaa 27 darbee IPRDF irratti hin godhamne. Kana hundumaa garuu hubannaadhaaf gamnummaadhaan keessa darbuun danda'ameera. Inni gara biraani dhimmoota akka biyyaatti wajjin nu jiraachisan irratti tokkummaa saba keenyaa tokkummaa akka biyyaatti wajjin nu jiraachisu irratti cimsuu irratti hojjetameera. Dr. Abiy geggeessaa Afrikaa yeroo aangoorra jiran badhaafaman keessaa yeroo gabaabduu keessatti hojii hojjetaniin nama badhaafaman ta'uunis isa jalqabaati. Badhaasni Noobeelii nagaa Dr. Abiy injifatan duudhaan Oromoo injifataa ta'uu kan barsiisee fi Dr. Abiy hoogganaa jabaa bilchaataa fi haxxee ta'uu kan dhugoome ta'us dubbatan. Namni badhaasni kun maal akka ta'e hubate muummichi ministeeraa kenna potential akkamii akka qabu maal hojjetuu akka danda'u sirriitti argisiisa. Sirna gadaa keessaa quality of leadership namichi kun qabu kan itti keessaa waraabame qabu. Kanaaf akka sabaatti nullee boonuu qabna. Akka namaatti akka dhuunfaattis immoo wal danda'uu, wal hubachuu, wajjin jiraachuuf danda'uu, wayyaaluu kana walirraa barachuu danda'u qabna. Hooggansi Ministeera Muummee Dr. Abiy hooggantoota addunyaa hedduuf muuxannoo fi fakkeenya kan ta'uudhas jedhan uummanni hooggansa akkanaa tumsuun deeggaru akka qabus hayyoonni dhaamaniiru.